Keessatti gaaga'ama guddaan ilmaan Oromoo irra ga'eera. Gara mootummaa TPLFtiin immoo kan kenname kan biraati. Rasaasni tokko akka hin dhukaanetti kan dubbatani. Namootatu walirra bu'eeti kan namni hedduu du'e kan jedhudha. Mee walumaa galatti adeemsa kana attamitti ilaalta? Yenee hunda dura uummata keenya bal'aadhaan, akkasumas maatii ilmaan abboon haawwanni irraa kufaniin gadda guddaa mataa kiyya natti dhagahame, akka biyyaatti illee natti dhagahame ibsuun barbaada. Obboleeyyan keenya qabsoo bilisummaa Oromootiif wareegamanii biyya isaan itti awwaalaman irratti bilisummaan Oromiyaatii fi uummata Oromoo aanaa jiru. Uummata keenya maatii firoottan isaanii jalaa kufee, saba bal'aa Oromootiif Rabbi jajjabina isaaniif haa kennu. Warra wareegaman immoo wareegamtoota keenya isaan dura kufanii wajjin Rabbiin jannataan haa qananiisuun jedha. Itti aansuudhaan wanni gama mootummaatiin dhufu dhukaasni hin turre kan jedhudha. Dhukaasni turuun kun shakkiin hin jiru. Gara nama 175tu rasaasan ajjeefame. Warra rasaasan ajjeefame hoggasuma fuudhanii gara Finfinneetti geessan. Dhaqanii ilaaluu warri barbaadeef reeffi isaanii hospitaala Beetazaataa, hospitaala Abeet, Xoraayiloch hedduu keessa jira jechuudha. Finfinnee listii isaa baasuu dandeenya. Akka amma gabaasa OFC irraa nu ergame agarrutti, waliigalatti hanga ammaatti namoota 678 warra jira. Mee waan mootummaan jiru kanaa fudhannu. Mootummaan kan jechaa jiru maali? Oo, rasaasni hin dhukaafamne. Rasaasan ajjeefamte, waan biraatiin ajjeefamte, namoonni ajjeefamuun dhugaadha. Waan haalamuu hin dandeenye. Akka isaan jedhanitti maali? Yeroo loltoonni gaasii imimaanessu uummata jidduutti darban, akkasumas hoggaa konkolaataadhaan uummata bittinneessuudhaaf itti deeman, uummanni walirra bahee qiletti nammee dhumeedha. Kuni mootummaa afaan mootummaati, akka waan kun yakka hin ta'initti dubbachuun waan ajaa'ibaati. Bakka namni 4 miliyoona jirutti, bakka nam yoo dhagaa darban lafa bu'uu hin dandeenye keessatti, bakka lafa dhiphoo irratti namni wal ga'ee duuban bishaan jiru keessatti, gaazii namaa nama boochisuu fi konkolaataa waraanaa namarra bahu fiduu dhiisiti hiddiyyuu ol hin darbu namni. Maal jedhama maaks Oromoo? Eeboo ol darbee tokko gabaa keessatti tokko bade jedhee jira. Maal jechuu hiikkaan waan sanii? Gabayaa keessatti eeboo darbee tokko badee jedhe, gabayaan sun hundi anarra bu'a moo anarra bu'a jedhee addaan waan fiiguuf, walirra babahee jeequmsa hedduu waan uumuuf, nama tokkoo miti gabayaa guutuu akka fixetti ilaalama. Biyya nu jiraannu Ameerikaa kana keessa seera jira. Seerri fakkeenyaaf walabummaan dubbachuu kan itti uguramu keessaa tokko maal seete? Yoo namni tokko tiyaatira seenee mana tiyaatiraa keessatti ibiddi qabate kan jedhu taate, namni sun akka namoota tiyaatira san keessa jiran hunda fixeetitti yakka mass killing saniin himatama jechuudha. Maaliif? Ibiddi qabate yoo jedhe, namni rifaatuu osoo hin eeyine naasuu keessa waan seenuuf, namni walirra baba'ee wal miidhuu danda'a, wal ajjeesuu danda'a. Bishooftutti illee kan ta'e karaa saasarraa hafe konkolaataa itti oofanii gaazii imimaanessuutti naqanii, san qofaa miti immoo viidiyoo irraa namni keenya sirriitti ilaaluu danda'uu qaba. Karaa guddaa uummanni ittiin seene dhoorganii, karaa qileetitti gamaa gamanaan makiinaa waraanaatiin fi dhukaasan dhoorganitti uummata keenya akka qileetti dhumutti godhan. Ragaaleen gara fuulduraa waan dhiyeessinu ta'a. Dhaabbileen hedduun qorataa jiranii. Ragaaleen hedduun kan mul'isan waan kana dursanii itti karoorfatanii akka deemanidha. Viidiyoo irraa isa akka agarrutti, ragaalee irraa isa akka agarrutti, tarkaanfii kana fudhachuu duratti gaazexeessitoota isaanii, namoota isaanii, akkasumas gaazexeessitoota biyya alaatii fi dippiloomaatota bakka sanarraa erga baasanii booda tarkaanfii kana kan fudhatanii, kuni ittuma yaadamee hin godhan. Kuni haarayaa miti. Duuba deemnee ilaaluu danda'uu qabna. Gaafa hiriira guddichaa, hiriirri irra jireessan nagaan erga dhume booda yeroo namni gara manaa galuuf deemudha. Kaan rasaa warra bilfee yookiin immoo alboota kwaash jedhamuun uummata kan fixaa turan. Ammas gaafas maaliif akkas godhanii? Uummanni kun har'a biyya guututti, Oromiyaa guututti akkanatti bahee. Tokkummaadhaan nagayaan yoo addaan kan galu taate borullee nutti deebi'a. Kanaafuu jiilchuu qabna kan jedhuun kan rukute. Irreecha irrattis kan tarkaanfii kana godhaniif maali? Ijoolleen tarsiimoodhaan tooftaadhaan irra aantee akka isaan barbaadanitti irreechi kan olola isaanii itti oofan osoo hin taane kan miira gaddaa fi murannoo Oromoon bara kana keessa jiru agarsiisu akka ta'uuf, irreechi irree Oromoo malee meeshaa diinaa akka hin taane godhuu waan danda'aniif. Irreecha kan eebbisu uummata Oromootii fi abbootii gadaa isaa malee qondaalota diinaaf ergaman akka hin taane waan dhoorge, tooftaa isaan lafa kaayatan hunda waan jalaa fashaleesseef, dargaggoon kun, uummanni Oromoo kun har'a akkanatti tarsiimoodhaan nu caalee nu qaanessee irree harkatti galfatee yoo nagaan kan galu taate, borullee qophiilee biraa paarlaamaa ta'uu danda'a, waan biraa nu harkaa to'achuu danda'a. Kanaaf jiilchuu qabna kan jedhuun ittuma yaadamee tarkaanfii kun godhame. Inummaahu rasaasa irra kuni bu'aa akka qabu waan laalaniif. Maaliif, rasaasa yoo ta'e nama mana ajjeesuu hin danda'an rasaasa. Nama mana ajjeesuu hin danda'an turan. San qofaa miti, rasaasni ragaa achitti isaanii dhiisa. Dursanii itti qopheessanii uummata keenya du'a hama, du'a suukanneessa uummata keenya boollootti naqanii, bishaan naqanii akkasitti fichiisanii. Kanaaf ololli isaanii garuma kamiinuu kan fudhatamu qabu miti. Uummanni keenya miliyoonaan achi ture waan ta'e argaa ture. Warri biyya alaas, warri biyya adda addaatis waan argaa turanii. Kanaaf dhibbaan dhibbatti itti gaafatamummaa kan qabu, yakka kana wixinurraa hojiitti raawwachiisurraa kan itti gaafatamummaa qabu mootummaa Wayyaaneeti. Egaa Jawaar, uummanni miiliyoonii 4 irratti hirmaatee, dargaggoonni keessattuu kan keessatti baay'atan kana sagalee isaanii argine, akka dhaadannoo sana argaa turre. Garuu ammas garuma ibsa jaraattan si deebisaa, humnoota jeequmsa barbaadantu keessa seenee malee uummanni karaa nagaatiin ayyaanicha gaggeeffachuuf ture kan jedhu ture. Mee kanarratti yaada maal qabda? Humnoonni jeequmsa barbaadan kan jedhan uummata yoo taate, uummanni irreessa dhaqe dhibbaa dhibba sadarkaa jedhamutti diddaa agarsiisaa ture. Yeroo Bishooftuu seenu, yeroo Bishooftuu gara 3 seenu, bakka jiru hundatti diddaa agarsiisaa ture jechuudha. Kanaaf uummanni kuni, uummanni dilli kun, uummanni irreessa irratti hirmaatee diddaa agarsiise kun hundi farreen nageenyaati yoo kan jedhan taate, uummata Oromoo hundaan farreen nageenyaati jechuu isaanii jechuudha. Amma durallee jechaa turan, nama ajjeesan hundaan, nama hidhan hundaan, nama hiriira bahee hundaan farreen nageenyaati kan jechaa jiran. Uummata nagaa barbaada akka ta'e odoo dhagaa tokko, bishaan tokko osoo hin jiiksin, uummanni miliyoona 4 walitti bahee dhagaa tokko osoo, bishaan tokko osoo hin jiiksin, osoo walitti hin bu'in, even loltoota isaanii ka akka shororkeessitoota ISISitti fuula isaanii dhokfatanii deemaniinu osoo wal hin tuqin uummata ta'edha. Kanaaf uummanni shororkaa hin uumne, uummanni humni badii eenyu? Beektaa, yeroo tokko tokko dhugaan yeroo afaan qabanillee funyaan hin baati. Dhugaan isaan himan maali? Jeequmsa kana uumuudhaaf yoo akkuma ijoolleen qeerroodhaa guutuu guututti tooftaa isaanii jalaa fashaleessite booda jeequmsa kana uumuuf waan barbaadaniif, subversive elements yookiin immoo warra saboteurs jennuun, warra lukkeelee mootummaa keessa galchuudhaan jeequmsa yoo uumuudhaaf yaalii akka godhan, poolisoota uummata gidduu jiran irratti dhagaa darbu, tarkaanfii adda addaa akka yaalan waan agarre. Tarii humnoonni badii isaan jedhan humnoota isaan bobbaasan jechuudha. Humnoota intelligenceiin bobbaasan jechuudha. Kan ammoo viidiyoodhaan qabnee jirra. Analyze godhaa jirra. Takka takkaan eenyu eenyu akka irra ta'e waan irra gahamuuf, kana ragaa uummata keenyaafis uummata addunyaatiifis waan dhiyeessinu. Gara fedhetti illee yoo jijjiire, arraba fedhanillee yoo kan dubbatan taate, gaaga'ama kana itti yaadee karoorfatee kan uummata keenya fixuudhaaf, uummata keenya sodaa ofirraa injifatee as bahe kana sodaa keessatti deebisanii lammaffaa gabroonfachuudhaaf karoorfatamee biiroo intelligence biyyattiitiin kan godhame, kan warra wayyaanotaatiin godhame akka ta'e shakkiin tokko hin jiru. Gaariidha, Jawaar. Egaa fincilli kun bifa haaraadhaan jalqabe asitti karaa nagaatiin ilmaan Oromoo hedduu gaaga'amaniiru, du'aniiru. Hiriira isa guddaa kan Oromiyaa sanarrattis tarkaanfiidhuma wal fakkaatuuf fudhatame, amma immoo kan itti caalutu irratti fudhatame. Kanaaf harka duwwaan nu baasu, kan nu gaaga'aa jiru qawwee dhabuudha kan jedhu gaafin kun dhiibaa dhufee jira. Kanaaf amma yoom harka maratamee taa'ama? Gaafii qawwee jedhu kanaaf immoo ati gara keetiin maal jettu? Gaafiin hidhannoon, qabsoon hidhannoo nu barbaachisa, qawween nu barbaachisa jedhu gaaffii sirriiti, har'a qofa osoo hin ta'in. Gaafa qawwee hin argamu hin danda'amu jedhamu sanitti illee yaada kana dhiibaa turre. Har'as yoo taate, uummanni keenya waliigalatti sadarkaa kanarra gahuun isaa, uummanni waan dandeenyu dhiibne, ajjeefamaa jirra, ajjeesurraa gara ofirraa ittisuutti cehuu qabnaa jechuun isaa walirratti akka abdate. Tokkummaa qabnu kanaan, murannoo qabnu kanaan, ciminsa hooggansa qeerrootiin harka duwwaa mana yoo kan deemnu taate, kanarratti humni hidhannoodhaa yoo kan nu dabalamu taate, humna sirna kanaa gabaabsuudhaaf, laaffisuudhaaf nu gargaara. Kanaaf barbaachisaadha yaadni jedhu kun sirriidhaa, fudhatama qaballee, waan namuu mormullee miti. Kanaan wal qabatee, okay, hidhannoon gama hidhannootti seenuu qabna, ni seenna. Dhimma hidhannoodhaa miidiyaa irratti ifa ifatti waa hundaa haasa'uun hin ta'u. Haa taatu garuu, hamma hidhannoon guutuu guutuutti harka uummata keenyaa galutti uummanni keenya harka maratee haa taa'u yaadni jedhu garuu fudhatama qaba. Uummanni keenya dandeettii qabuun gaagaama ofirraa hir'isaa, tooftatti fayyadamaa deemuu danda'uudha qaba, qabsoo isaa itti fufuu danda'uudha qaba. Gaafa hidhannootis gaagaamni, wareegamni kanaa gadi hin ta'u. Wareegamni kuni wareegama qabsoo sana gara fuulduraatti tarkaanfachiisu, mootummaa sana laaffisu ta'uu danda'uudha qaba. Wareegamni hanga ammaa goone immoo mootummaa sana laaffisuudhaan, tokkummaa keenya cimsuudhaan, humna Oromoodhaa ijaaruudhaan, deeggarsa addunyaa irraa qabnu nu dabaluudhaan waan xiqqaa miti. Uummanni keenya eega sirna gabrummaa jalatti kufeerraa waggaa waggaan dhuma. Cinaan dho'isaadhaan mana hidhaatti, cinaan ganda gandatti, cinaan biyyarraa ari'amee garba keessatti fixamaa jechuudha. Cinaan beelaan, irra jireessi beelaan dhuma jechuudha. Waggaa waggaatti manni alakkaa hojjaniiti malee namni keenya kuma kurnaniini kan mootummaa kanaaf kan amma duraas illee ajjeefamaa ture. Wareegamni ammaa kan wanni ta'u, tokkoffaa wareegama uummanni keenya waloodhaan bakka dhokatee osoo hin ta'in waloodhaan fudhachaa jiru waan ta'eef, tokkummaa dhiigaan daran cimte san, kalee dhalootaan qabnu san daran aarsaaf wareegamaan akka nu jabeessu nu gargaara. Gama hidhannootti kan cehamu ni cehama. Kanuma keessa cehama. Laal. Waggaa 3 dura yookiin waggaa 4 dura yoo dhayite, mariin yookiin immoo atakaaroon mooraa qabsoo Oromoo keessa turte, naannoo sanitti qawwee argachuu hin dandeenyu. Biyya san keessa mootummaan sun nama tokko shaneen hiitee hafuura baafachuun hin danda'amu. Kanaafuu qabsoo hidhannoo geggeessuu dhiisii qabsoo mana gaatuu geggeessuun hin danda'amu sadarkaa jedhamu ture jechuudha. Kanaan dabalatee immoo naannoo sanitti wayyaaneen biyyoota ollaa san hunda waan to'attuuf, garuma kamuunuu gargaarsa argachuu hin dandeenyu, dahoo dubbee argachuu hin dandeenyu kan jedhamu marii abdii nama kutachiisu ture. Waggaa qabsoo kanatti seennu, reality dhuga amma wanni amma namni yeroo san dhiyeessaa ture. Factiidha wanni amma namni san dhiyeessaa ture. Factiin sun garuu jijjiiramuu akka danda'u. Dhugaan lafarra jiru sun garuu jijjiiramee gara dhugaa haaraatti, new reality, new fact uumuu akka dandeenyutti amannee itti seenne. Kanoo akkam goona? Uummanni keenya socho'ee tarsiimoo adda addaatiin sirnattii san humnuma qabuun itti irratti duulee yoo kan laaffisu taate, yoo kan raasu taate, tokkoffaa caasaa cunqursaa sirna sanii laaffisa. Sodaa uummata keessaa ajjeesa, ajjeesee jira. Caasaa tokko shanee yeroo ammaa Oromiyaa keessa guutumaa guutuutti hin jiru jechuu dandeenya. San qofaa miti, naannolee tarsiimoo ta'an to'annaa diinaa jalaa baasee to'annaa uummataatii fi uummata Oromoo jala galchuu danda'a. Maqaa bakka hin dhahu, bakkoota hedduutti yeroo ammaatti injifannoon akkasii argamee jira jechuudha. Kun egaa walii galatti Oromiyaa keessatti habaqaalchuudhaaf, gajjabeessuudhaaf, qabsoo hidhannoo gajjabeessuudhaaf haala mijaawaa uumuu danda'amee jira yeroo ammaatti. Kana namni mormuu waan jiru natti fakkaatu. In fact, gaafii nama dhiyaachaa jiru, haalli akka ajaa'ibaatti mijaawaadha maali kan eeggamaa jirudha? Tokkummaa qabna, caasaa diinaa of keessaa baafnee jirra. Tabbaaf lafa diina jalaa diinni itti socho'uu hin dandeenye uummanni jirra. Free zones. Meeshaadhaa kan barbaadaa jirru jedha. Kuni bu'aa qabsoo uummanni keenya godhaa jiruti. Kan lammataa jira. Kan lammataa jira. Biyyoonni ollaa Sudaan Kibbaa haa taatu, Somaliland haa taatu, Keeniyaa haa taatu, hundi isaanii wanni wayyaanee cinaa hiriiraniif waan wayyaaneen nurra isaanii fira taateef miti. Wayyaaneen humna Itoophiyaa jedhamu guutuu qabattee, keessattuu diinagdee Oromootii fi humna waraanaa Oromoo qabatteetiin olaantummaa naannoo sanitti waan mirkaneeffatteef jecha, biyyoota ollaa cafaqxee, sodaachiftee, gara ifitti osoo hin jaalatin gara ifitti qabachaa turte jechuudha. Biyyoonni sun mootummaan tun jabduudha, kalaaffattu hin jirtu. Yoo warra isin mormu, isin qabsaa'u kan deeggarru taate, nuti illee balaa taatii haala jedhuun isaan deeggaru seenan. Har'a wayyaaneen laaffattee hollataa waliin dhahaa yeroo jirtu kanatti, biyyoonni ollaa hedduun. Gamaa gamana laaluu eegalanii jiran jechuudha. Keessa seenuun barbaadu ammas. San qofaa miti. Wayyaaneen Oromiyaa, Itoophiyaa guutuutti to'attee, waraanni irraa hafeti Suudaan Kibbaatii fi Somaaliyaatti waraana raabsitu turte. Maqaa nagaa eegumsaatiin. Sochiin uummanni keenya godhe, akkasumas uummanni naannoo Amaaraa godheen, to'annaan isiin biyya keessaa qabdu jalaa laaffataa waan jiruuf, waraana ollaa ollaa ergite san as sassaabataa jirti. Adaduma isiin harka isii sassaabataa sassaabataa deemtuun, bakki irraa sassaabame sun immoo nuun guutamaa deemaa jechuudha. Waraanni isii Sudaan keessaa bahuun bu'aa nuu qabu jira. Ammallee keessa deemuun hin barbaachisu. Waraanni isii Somaaliyaa keessaa bahuun bu'aa nuu qabu jira. Isiin laaffataa laaffataa deemuun, humni diinagdee isii, humni waraanaa isii laaffataa deemuun, hawwii uummanni keenya qabu saniif karaa bana. Qabsoo itti fufna ammallee. Tooftaalee qabnuun jijjiiraa itti fufna. Waan goonu san immoo tarsiimoodhaan irratti deemuu qabna. Tarsiimoon sun gara humna Oromoo ijaaruuti. Humna waraanaa waggaa jennu mootummaa sana kuffisuu qofaaf miti. Yeroo baay'ee irra deddeebi'ee kan dubbadhu jira. Uummanni Oromoo naannoo sanitti danda'a ofii tiksifatee, nagaa keessaaf alaa eegsifatee, kabajamee jiraachuudhaaf humna waraanaa jabaa, intelligence jabaa jaarratee deemuu danda'udha. San immoo dhawaata kana keessa jaarrata. Gootota qabsoo kana keessa dhalatan irraa, muuxannoo horachaa dhufan irraa, hoggansi gara lamaan dhufa. Uumamaan dhufa, kan uumamaan argatte san hojiidhaan nurture godhaa deemta jechuudha. Kana keessatti condition hedduudha uumaa deemuu jirra. Kana itti dabalataan immoo namni keenya sirriitti kan hubachuu qabu, kan ni hubatan illee jedhee an abdadhu, humna waraanaa waggaa jennu qawwee qofaa miti. Hanqina qawwee qabna, no doubt. Haa ta'u, humna waraanaa waggaa jennu garuu qawwee qofaa miti. Humna waraanaa waggaa jennu mentality waraanaa kan amma uumame kana qabaachuu, sammuu san uumamuu, lammaffaa caasaaf tarsiimoo kanaaf baasu, jaarmaya kanaan deemuu danda'u jaarrachaa deemuu. Kun ijaaramaa ijaaramaa jabaachaa deemaa jira. Kanaaf waan hojjetamaa jiru keessa deemnee tokko tokkoon akkana akkana jechuu hin dandeenyu. Wanni hojjetamaa jiru bifoota adda addaatiin, humnoota adda addaatiin wanni hojjetamaa jiru jira. Duubatti harkifataa jirra. Duubatti harkifannee jirra. Akkamitti harkifanne? Qabsootu hamma yaadamee ol saffisaan deeme. Bara dheengaddaa yeroo akkanaa odoo na gaafatte, sochiin akkanaa karoorfamaa akka ture quban qaba. Haa taatu garuu har'a kana haasofna, muddama qabsooni laaffatte jechaa booyaa turre yeroo dheeraadha. Amma qabsoonii fi uummanni akka malee fiigee jira. Nuti immoo hogganti dura deemuu dadhabnee nu bira dabree jira uummanni. Kanarra geenyee jirra jechuudha. Kuni uummanni nutti aaruun, uummanni godhuun sirrii. Maaliif? Hoggansa sadarkaa adda addaatiin jiru uummata dura deemee waan gaaffii uummanni dhiyeessu, dhiyeessii uummanni barbaadu san dhiyeessuu irraa yoo kan qabu taate, uummanni gaaffii san dhiyeessuun sirriidha. Deebiin immoo akkuma reefu jeetti jijjiiramni gurguddaallee ni jira. Yeroo as aananitti wanni hojjennu nima jiraata jechuudha. Jawaar, otoo kun kanaan jiru egaa gaaga'ama uumame kanaafis kana gara tokkoon namoota du'aniifis haa ta'u, gaaga'ama biraatiif quba sitti qabamullee jira. Kanaaf deebii maal qabda quba sitti qabamaa jiru yeroo ammaa kanaaf? Qubaa miti, qawweellee yoo natti qabame, akka nama tokkootitti, akka ilma Oromoo tokkootitti, barnoota qabuun, beekumsa qabuun, hireen qabuun, ilmaan Oromoo falmatan kanaan wajjiin falmachuun, injifannoo isaanii, roorroo isaanii irra gahu, ajjeechaa isaanii irra gahuu fi ajjeechaa isaan raawwatan ummata keenyaa fi addunyaatiin beeksisuu kiyyatti ittiin boona. Ka kanarraa aarii yoo qabaate, qubaa miti qawwee yoo natti qabaate, yeroo takkitti ijallibsan. Kana namni beekuu danda'u qaba. Sochii kana keessatti eega maqaan na dhawamoo eegale, keessattuu eega Oromoo First jennee eegalleerraa waan deemaa ture namni hubachuu qaba. Waan gaafas uummata Oromootiin waadaa gale kan inni har'as irra deebi'ee waadaa galu jira. Gaafas wanni nan jedhe, hamma lubbuun tiyya na keessa jirtutti, beekumsan qabu, humnan qabu, yeroon qabu isinirraa hin qusadhu, dhibbaa dhibbatti of kennee isiniifin hojjedha. Tokkoffaan kana hojjechaa hin jiru. Uummanni keenya ragaa baay'ee yaada. Lammaffaa, tarsiimoo uummata keenyatiif baafnu irratti beekumsa keenyaan, ana qofaa miti, warri waan kana irratti hojjennu beekumsa qabnu waan uummanni keenya qabuun wal simsiifnee. Tarsiimoo baafna. Tarsiimoo waan ati hin qabde irratti hin hojjettu. Lafa tokko qotuu yoo kan deemtu taate, lafa ximmaada takka yoo kan qabaatu taate, shanyii ximmaada shaniif ta'u qopheeffachuu hin dandeenya. Kanuma ximmaada takkittii saniif ta'u qopheeffachuu danda'uu qabda. Garuu yaadni kee maali? Barana xindii takkittii san irratti facaasee, akka gaariitti jala qotee, bara dhufu callaan midhaan achirraa gahamus taate, midhaan achirraa gahamus dabalatee callaan kiyyallee akkanaa dabalu, kan sanyiin an bara dhufu facaafadhullee akkanaa dabalu tokko. Lammaffaa, midhaan achirraa bahu gurguradhee bifa adda addaatiin lafan achirraa qabullee kiraas fudhadhee haa taatu bal'ifadhee deemuu danda'uu dan qaba jechuudha. This is basic principles. So tarsiimoon nuti itti hordofamnu, ittiin gaggeeffamaa jirru, uummanni keenya maal qaba? Sabboonummaa qaba yeroo nuti itti kaanutti. Lammaffaan maal wanni uummanni keenya qabu? Roorroo hamaatu irra jira. Dinagdee guddaa ka lafa isaatirra jiru kan inni harkaan qabne jira. Kanatti fayyadamnee tarsiimoo waan inni qabu kana akka gaariitti itti fayyadamuu nu dandeessisu lafa keenyatti itti seenne. Kanaaf wanni itti gaabbinu hin jiru. Ka gara mootummaatiin qubni qabamu yoo taate, tana qofaa miti, ganaan kanaa ol hojjenna. Hamma lubbuun na keessa jirtutti, hamma ani beekutti, roorroon uummata Oromoo irra jiru kun hanga kufutti, dhugaa fi haqi Oromoodhaaf bakkatti hamma deebitutti, gumaan ilmaan Oromoo isaan fixanii hamma bilisummaadhaan deebitutti, kanan amma godhu qofaa miti, kana daran waan qabsoon tun gaafattu kamiyyuu aarsaa godhuudhaaf, hojii barbaachisaa kamiyyuu ilmaan Oromoo wajjin ta'ee hojjechuudhaaf, sirna kana qaarsinee sirna uummata keenyaaf ta'u, ka dhugaa uummata keenyaa eegu, ka haqa uummatoota biraatillee eegu gadi dhaabuudhaaf halkanii guyyaa rafaa hin jiru. In fact, saffisa amma ittiin deemaa jirru hin daballa malee utuu hin deebiin. Waan adda addaa yaalaa jiran. Doorsisa bifa garaagaraatiin dhufuun dabalatee biyyoota alaa kana irratti dhiibbaaf kadhannaadhaan wanni isaan yaalan jira. Wanni fedhe, wanni jarri OPDOtis haa taatu, jarri Wayyaaneetis haa taatu, gooftoliin isaanii biyya alaa jiru kunis beekuu qaban maali? Lubbuun tiyya ilmaan Oromoo 678 dheengadda isaan boollatti fixanirra addaa miti. Ilmaan Oromoo sun beekumsaan dandeettiin naagadii miti. Akkuma kiyya ji'a sagalitti dhalatan, akkuma kiyya yoo muraman dhiigni isaanii Oromoodha. Akkuma kiyya Oromummaadhaaf haduudan. Wanni fedhe yoo gale, tarkaanfiin fedhe yoo narra fudhatan, dhiibbaan fedhe yoo kan dhufu taate, hamma ruhiin lubbuun jira keessa jirtutti maal haga ammaa hojjannee miti, gara fuulduraa waan isaan hin argin, waan isaan hin beekne, kan dhaabataan isaan qaanessee isaan maraachuudhaa ta'u hedduudha hojjechuu deemna. Kana hoggaan jedhu akka nama tokko qofaatti miti. Ilmaan Oromoo miliyoonotaan jiran mana manatti, ala alatti kana sii mirkaneessuu danda'an, namaa mirkaneessuu danda'an. Yeroo baay'ee yeroo namoonni warra eegaman halkan biiroo taa'ee wanni an godhu jira. Warri irraa warra eegame san hamma danda'emetti bilbilee hoggaan gaafadhu. Nama booyuu, nama gadduu miti kanan argu. Nama xiiqiidhaan hiqqifatee kaayyoo ilmaan keenya irratti kufaniif san saffisaan galmaan gaha. Gara fuulduratti furga'aa ka jedhu. Manguddittii takka ilma isiin qabdu jaraa wareegame maal jette beekta? Osoo umriin kiyya kan hayyamu taate, irra deebi'eetiin ammallee daddabalee dahaa. Kana sooraniifi miti, kanaa qotaniifi miti. Akka ilma kiyya kan wareegame saniititti asxaa inni irraa kufe, kaayyoo inni irraa kufe san qabatanii bakkaan akka ga'anii. Kun ummata akkanaa kana duuba qabna. Qeerroo akkanaa kana duuba qabna. Kana yeroo qabnu keessatti wanni duuba nu deebisu hin jiru. Abaarsi fedhe, dhiibbaan fedhe daran nu jabeessa. Warra amma dura dhagaanatti darbee irraa barachuu qabu. Warri Wayyaanes ta'e warri biraa ilaalcha adda addaa qaban. An dhagaan yoo natti darbame, dhagaa san walirra kaayetiin fooqii ittiin ijaaran. Arras warri darbuu barbaadu yoo jiraate, asaa haran nuti walirra keenyee galma Oromoo, galma Oromiyaa bilisoomtee ittiin ijaarra. Kuni waan uummata keenyallee naasisu ta'uu hin qabu. Inumaan waan uummata keenyallee daran onnachiisu ta'uu qaban jedha. Gaariidha, obbo Jawaar Mohaammed. Mee gara dhumaatti karoorri gara fuulduraatti, qabsoon kun gara fuulduraatti akka furga'uuf karoorri lafa kaa'ame jira. Karoorri gara fuulduraa maali? Akkuma beekamu, yeroo adda addaas kan irra deebi'ee dubbadhetti, qabsoon Oromoo, mooraan qabsoo Oromoo laamsha'uu isiitirraa kan ka'e, laamshoo san keessaa baafnee uummata kana gara fuulduraa kan itti furgaggeessisan kan jedhu tarsiimoon lafa keenya maali? Hawaasni kamiyyuu, uummanni biyya kamiitiyyuu, sabni kamiyyuu sadarkaa lamatti kan ijaaramee jirudha. Tokko sadarkaa hawaasa siyaasaa, sadarkaa siyaasaa kan jennu, political community kan jennu. Kan lammataa sadarkaa hawaasummaa yookiin immoo civic society kan jennu. Kan duraa irratti kan jenne, kan sadarkaa siyaasaa kan jennu, jaarmiyaalee siyaasaa, jaarmiyaalee waraanaa, qondaalota siyaasaati. Sanii gaditti kan jiran civic society kan jennu jaarmiyaalee miidiyaadha, jaarmiyaalee amantii, afooshaalee hedduun kun achi jalatti jiranii jechuudha. Mooraan siyaasaa Oromoo rakkoolee alaa keessaan uumameen xaxamee haala rakkisaa keessa waan tureef, rakkoo sadarkaa hooggansaatti, sadarkaa jaarmiyaa siyaasaatti jiru san furuudhaaf lafarraa, from grassroots, ummata keessaa olee galuu danda'uu qabna jennee itti kaane. Yoo yaadate, uummanni keenya waggaa 2-3 dura wanni jechaa turre maali? Mee mataa kana walitti hidhuudhaaf namni keenya baay'ee yaale. Akkasiisaa ibsaa afaan hedduudha yaalan. Mee immoo nuti miila walitti fiduudhaaf haa yaallu. Mataan akkuma jirutti haa taa'u, yoo mataan kan jabaatu taate miila ofii walitti hidhuudhaaf haa yaallu kan jedhu lafa kaayannee, civic society, jaarmaalee hawaasa keenyaa jaaruu, onnachiisuu, sochoosuu, hirmaachisuu irratti itti fufna jechuudha. Akkuma yaadnatti bu'aa buuse. Kunis maali? Uummanni sadarkaa adda addaatti ijaarame qabsoo isaatii jabaachaa deemuun, tokkummaa isaa saba adda addaatiin xiqqoo lallaafatee ture san daran jabeeffatee deemuun, Oromummaan daran urgooftee dhufuun, rakkoo sadarkaa hooggansa siyaasaatittii fi sadarkaa jaarmiyaalee siyaasaatitti qabnu san furuudhaaf sadarkaa dandeessisuun dura nu geessee jira. Akkamitti? Waa lama uuma. Hoggaa hawaasni socho'ee hooggansa siyaasaa dura socho'ee yeroo deemu waa lama uuma. Incentive structure, incentive mechanism waan jennu ni jira jechuudha. Waan nama hawwatu, faayidaa kan jennu. Gara tokkoon hawwii waan si hawwatu qaba. Mootummaan kun kufuu deema. Mootummaan kun yoo kan kufu taate namuu bakka laallachuufaa dhufti. Kanaaf hoogganni siyaasaa hamma tokko waan uummanni jedhu akka dhagahu. Maaliif? Uummanni isa dura deema. Uummanni boru aangoo itti kennuuf, itti akka kennu yoo kan barbaadu taate, har'a waan uummanni jedhu san kakalee mataa jabaatee dide, fakkeenyaaf tokkummaa walitti dhufuu haa taatu, wantoota amma akka gaafilee atireefu kaaftee kan qawwee haa taatu, hunda isaanii har'a jaalates jibbus akka leellisuu fi akka hojjetu godha jechuudha. Kan biraa dhiibba. Dhiibbaan jiru maali? Uummanni kan kun nu wajjis ta'ee nu wajjin nuun alatti gara fuulduraa furga'aa jira kan jedhu dhiibbaa irratti fida. Uummanni pressure, dhiibbaa guddaa irratti fida. Alaayis jaarmeeleen, dhaabbileen alaatis, kunoo uummanni keessan akkana sirna kana kuffisuu jedha. Isin hoo maalitti jirtanii? Maali karoorri keessan gaja'u kun? Dhiibbaan uummanni sama maal jechaa jira bara? Uummanni bar mootummaan nurraa kuffisaa jechaa hin jiru. Mootummaa kana lafaan dhoofne, mootummaa haaraa nu ijaaruu, akka mootummaa hin jirtanii kan jechaa jiru. Kun dhiibbaa uumee jira jechuudha. Kun hin mul'ata hooggansa keenya irratti, sadarkaa adda addaa jiru irratti. Kanaaf deebii kennuudhaaf karoorri lafa kaayame jira. Karoorri lafa kaayame maali? Sadarkaa adda addaatitti tokko, mootummaan kun sadarkaa akkamiin kufuuf deema? Yeroo kufe mootummaa ce'umsaa bifa kamiin jaarra kan jedhu, hayyoonni keenya, keessattuu ogeeyyiin seeraa International Lawyers Association jalatti jiran, hayyoota biraa wajjin, warra OSA wajjin ta'uudhaan kora tokko London irratti qopheessanii jiran ji'a kana keessa. Kana irratti isaan haa qopheessanii malee hunduu irratti hirmaachuudhaan imaammanni diinagdee, imaammanni siyaasaa, imaammanni hawaasaa, heeraaf seerri bulmaata keenyaa maal ta'uu danda'a ka jedhu yaada wal jijjiiruudhaaf, wixinee tokko lafa kaa'uudhaaf wal geenya London irratti. Kan lammataa, keessattuu uummata keenya biyya alaa jiru kana bifa daran jabaateen qabsoo kana akka gargaaruuf, hiree bilisummaa as jirtu kanaan walitti dhufee yaada uummata Oromiyaa keessaa dhufu san walitti sassaabee akka hojiitti hiikuuf kora lammataa Atlaantaatti qopheessina. Gaafa waggaa tokkoffaa fincilli amma yookiin immoo sochiin amma eegalee, gaafa Sadaasa 12. Atlaantaatti torban san keessa jechuudha, Atlaantaatti qopheesse. Asirratti kora hoogganootaa yookiin immoo yaa'ii hoogganootaa jennaan. Yaa'iin hoogganootaa maali? Hoogganoota siyaasaa kamiiyyuu bifa kamiyyuu ijaaramanii jiran. Hoogganoota amantii hunda, hoogganoota afashaalee, hoogganoota community, abbootii qabeenyaa, walumaa galatti warra ijoo ta'anii ija Oromoo ta'an hayyoota dabalatee hundi irratti affeeramanii waa lama dalagu. Tokko, mul'ata Oromoo yookiin immoo fedhii Oromoo, sadarkaa amma irra jirrurraa Oromoon maal barbaada kan jedhu, waan Oromoo fi Oromiyaa hunda walii galchiisuu danda'u irratti waliigaltee irra geenya jechuudha. Kan lammataa, jaarmiyaaleen hawaasaa, keessattuu humanitarian gargaarsa, namni keenya baay'ee kan miidhamaa jiru. Yeroo ammaatti bifa harca'een namni gargaaramaa jira, garuu bifa jiddu galeessa ta'ee fi bifa sabatiinsa qabuun akka gargaarsi kun gahu jaarmaalee yeroo ammaa jiran kana hin jiru, bifa adda addaatitti kan ijaaramanii gargaarsa kennaa jiran kana haalli isaan daran itti ol bayanii uummataan beekamtii argatanii hayyootaaf beekumsa bifa adda addaatiin jirullee ofitti qabatanii efficiency dalagaa isaanii daran leeccalloo maddisiisuu haa taatu, leeccalloo argamu san ummata gargaarsa barbaachisaniin gahuu irratti dandeettii, capacityn isaanii akka dabalamuuf akkamitti dabalama kan jedhu irratti marii fi tarsiimoo irratti hojjennaa jechuudha. Biyya alaa kanatti yeroo ammaatti hojiin dippiloomaasii bal'aatu hojjetamaa jira. Hojiin dippiloomaasii injifannoo gurguddaa fidaa jira. Jaarmaayileen hawaasaa keenya, aktivistoonni keenya bifa adda addaatiin jiran Awustiraaliyaa irraa kaasee hanga Ameerikaa kaabaatti, Awurooppaa irraa kaasee hanga Kaanaadaatti injifannoo cululuqaadha kan fidaa jira. Injifannoon kun bifa xiqqoo harca'een deemaa jira. Daran keessattuu gara mootummaa kana kuffisuutti waggaa dhiyaachaa deema. Gara mootummaa teenya dhaabbachuutti yeroo deemnutti hubannaan gama biyyoota biraatirraa nu argachuu qabnu, gargaarsi haafuu, hubannaan akka hubatamnu, kararraa akka nu maqanii akka nu hubataniif hojiin nu hojjennu daran cimee deemuu waan qabuuf, hojiileen bifa adda addaatiin hojjetamaa jiran kun haalli isaan itti walitti qindaa'uu danda'an irratti jaarmiyoonni kun dhufanii isaanis hojii isaanii agarsiisanii hayyoonnii fi hirmaattonni waan kanaatis yaada kennanii haalli itti daran hojiin keenya itti fooyya'u irratti waan mari'annu ta'a jechuudha. San itti aansee kan hayyoonni biraa, Profeesar Asaffaan faan, hogganoonni community baay'ee irratti hojjetaa jiran jira. Daayasporaan kun kana daran walitti hidhate qabsoo biyya jirtu sana akka daran jabeessee deemu gumii idil addunyaa Oromoo Oromiyaadhaa dhaabuudhaaf sochii godhantu jira. Sochii kana keessatti illee hirmaachuudhaan uummanni keenya hojii hojjetee baatilee as deeman kana keessatti wal duraa duubaan kana fidaa deema. Utuu ati nan gaafannee si deebise, gaafin ati dhiyeessite haya ta siyaasaa suphuudha, ta gargaarsa walitti fiduudha dubbatte, ta uummanni rija'aa jiru hoo, ta qawwee kan jetteef, qawwee amma asitti baanee waliin haasa'uun akkasuma barbaachisanatti fakkaata. Wanni hojjetamaa jiru jira. Namoota keenya kan ogummaa sanii qaban bakka adda addaa keessa jiran irratti mariin hojiin hojjetamaa jiru jira. Biyya keessatti hojiin qeerroon teenya, uummanni sadarkaa adda addaatiin jiru wanni hojjetaa jiru jira. Akkuma amma reefu goone kanatti kana goona, asitti goona, achitti goona osoo hin taane, kan keessa seenuun barbaannu akkuma xaxaa siyaasaa, rakkoo gama siyaasaa, rakkoo gama hawaasummaatiin qabnu kana furuudhaaf uummata keenya walitti fidaa jirrutti, kaanitti illee beekumsaaf ogummaa nu barbaachisu, waan saniif nu barbaachisu walitti fiduudhaaf irratti hojjetamaa jira. Irrattis ni hojjetama. Hamma isin barbaaddanitti saffisaan deemuu dhabuun keenya nu gaddisiisa. Uummata immoo saffisni isaa diinaa fi hoggana fi durallee deemu argachuun immoo nama boonsa. Hirriiba nama kuta. Duyda namaa jabeessa. Hirriiba nama kuta. Uummata akkasii horachuu danda'uun keenya, dhaloota wanni feete yoo dhufe walirratti du'u, diina hamma fedhe ija babaasu hidhate ija keessa laalee ija lafa laalchisu. Bishooftutti waan ta'e seenaan haa himu. Bishooftutti ilmaan Oromoo agaazii matirayyeesii adda addaa qabatee makiinaa rasaasni dhurre keessa seene akka inni sodaatee fuula isaa haguuggatu goote jechuudha. Biyya Siiriyaatti warri ISIS kuni misaa'ela Ameerikaa waan sodaataniif fuula haguuggatu. Agaazii Bishooftutti misaa'ila ija barbadaa qeerroo Oromoodhaa laaluu waan sodaattee ija dhufachuudhaaf dirqamti. Kanaaf uummanni keenya sadarkaa sanirra gahee waan dandeenyuun kana hoggaan jawara qofaa miti. Hoggansa sadarkaa Oromoo adda addaatiin uummanni keenya qabu waan kana sirriitti hubachuu qaba. Seriously fudhachuu danda'uudha qaba. Uummanni keenya nu loluun nuun komachuun waan nu jaalatuuf, waan nu abdatuuf, nu jaalachuu fi nu abdachuun suni garuu kanuma yeroo gabaabaa akka ta'e hamma wajjin deemnetti nu jaalatu nu abdata. Hamma nu jalaa hafnetti akka xaasaa nu darbee hoggana biraa horatee socho'a jechuudha. Kana sirriitti hubannee hogganni sadarkaa adda addaatiin jiru hojii amma hojjetaa jiru saffisas bal'inas dabalee itti deemuudha qaba. Abdii uummata keenyaatii fi abdii waaqaatiin waan uummanni keenya nurraa barbaadu gama hundaan guunnee sirna uummata keenya boochisaa miidhaa jiru san yeroo gabaabaatti uummata keenya irraa fonqolchinee gabrummaa waggaa 150 uummata keenya irratti fe'amte osoo qabaatu hiyyoomsitu. Osoo dhalee guddifatee barsiifachuu barbaadu ilmaan jalaa fixxu. Ka ofii gabbattee uummata keenya beelaan fixxu kana gara tokkotti ofirraa maqsinee Oromiyaa bilisoomte. Ka humnaaf beekumsa ilmaan isiitii fi qabeenya rabbi kenneetiin dalagattee misoomtu. Ka if kabachiiftee ollaa isii kabajjee nagayaan wal keessa walii jiraachuu dandeettu akka uumnu ani shakkii takka hin qabu. Uummanni keenya shakkii tokko qabaachuu hin qabu. Humna guutuudhaan tokkummaa teenyaan gara fuulduraa adeemuun jedha. Egaa gaariidha, obbo Jawaar. Kun egaa yeroo dheeraa keessatti waan raawwatamu ta'a. Ammatti gaafiin uummataa qabatamaatti ammatti kan inni barbaadu jira. Yeroo gabaabaa keessatti immoo maaltu karoorfamee jira? Mee gara kanaan immoo waan jettoo jiraate. Uummanni keenya mammaaksuma isaa hordofuu qaba. Waanuma qabaniin gabaabaa. Uummanni keenya humna qabu hunda odoo walirraan qusan humna qabuun waan isaa akka jiruun waan danda'uun sirna kana daran laaffisu ofirraa ittisuutti cehuu danda'uudha qaba. Already cehee jira. Gabaasni irra Arsii Lixaatirraa, Gujii irraa, Qeellam Wallaggaatirraa, Shawaa Lixaa bakkoota hedduurraa, Harargee irraa nu dhufaa jiru. Uummanni keenya boo'ee manatti hin galle. Uummanni keenya reeffa awwaallatee shimoo nyaachuudhaaf dunkaanatti hin galle. Uummanni keenya goota isaa awwaallatee daandiitti bahuudhaan mormellee hin galle. Uummanni keenya caasaa ukkaamsaa sirna kanaa kan ta'e waajjiraalee fi namoota meeshaa sirna kanaa ta'anii uummata keenya ajjeechisiisanii fi itti hidhaman kanneen akka mana hidhaa, kanneen amma waajjira poolisiidhaa, manneen murtii daaraa gochuudhaan hidhattoota bakkoota hedduutti takka as goraa takka achi goraa jechuudhaan kan as goran hidhannoo isaanii wajjin ifitti qabuun ofitti booji'uudhaan kanneen didan irraa guurrachuudhaan sochii eegalee jira. Sochii kun bal'inaan itti fufuudha qaba. Kuni sochiin kun rabbi biratti illee seera biratti illee kabajaa qaba. Uummanni ajjeefamaa jiru. Uummanni ayyaana isaa ka dargiinuu irratti nama ajjeesin irratti ajjeefamaa jiru haga qe'eetti dhufanii isaa ajjeesan eeguu hin qabu jechuudha. Kanaaf tarkaanfiin bakkoota adda addaatti eegalan kun kan daandii cufuudhaan sirna kana hafuura kutuudha. Kan caasaalee gara gadiitti hanga walakkaatti jiru kan mootummaa san laaffisuu ta'uu qaba. Namni keenya sirriitti hubatee jira uummanni keenya. Wayyaaneen Araat Kiiloo dhaayii miti kan uummata keenya bitaa jirtu. Wayyaaneen kan uummata keenya fixaa jirtu Araat Kiiloo irraa miti. Wayyaaneen kan nama keenya fixaa jirtu caasaa OPDO harka diinaa ta'ee uummata keenya keessa jiruun jechuudha. Caasaa kana keessattuu institution dhaabbilee ukkaamsaa, institution of repression kan jennuun kunniin tarkaanfiin irratti fudhatamaa laafaa laafaa deemuu danda'uu qabanii humna Oromummaa ijaarrataa ijaarrataa deeman kana keessatti of eeggannoo godhaa deemuu danda'uu qaban. Of eeggannoon cimaan kan godhamuu qabu tokko dhaabbilee bu'uura misoomaa kan ta'an dhaabbilee jiran kana bakka lamatti baasuu qabu. Dhaabbilee yookiin immoo institution cunqursaadhaaf fayyadan ni jiru. Dhaabbilee bu'uura misoomaa tajaajila uummataa ta'an ni jira. Waajjirri poolisii, qabaleen, manni hidhaa, manni murtii kun caasaa sirna cunqursaati. Institutions of repression. Manneen yaalaa, manneen barnootaa kun kan uummataati. Har'as boruufis uummataaf ni ta'an jechuudha. Kanaaf dhaabbilee akkanaa kana tuquu dhabu, keessattuu dhaabbilee amantii irraa tiksu eeguu. Irraa of tiksuu qofa osoo hin ta'in, akka lukkeeleen diinaan illee tiksu, sabaaf sablammoota biyya keenya keessa jiran akkuma baatilee 11 kanatti mirkaneessinee, olola isaanii dhara goonetti kunuunsinee, tiksinee, qabsoo uumaa yoo danda'ame wajjin qabsaa'uu irratti deemuudha barbaachisa. Kana uummata keenyatti, uummata ittuu himuun narraan eegamu. Maaliif? Uummanni keenya bifa nama boonsuun baatii 11f wantoota jenne kana daran godhee jira. Amma garuu bifa biyyoota Oromiyaa guututti akka amma duratti hiriira tokko godhatanitti, torban kana keessatti, torban gaddaa kana keessatti, torban gaddaa kun torban lolaa, torban days of rage jennaan. Torban uummanni aarii isaa caasaa fi sirna isa aarse, isa gaddisiisan irratti itti bahu ta'uudha qaba. Already eegalee jira. Uummanni keenya kana kunuunsee itti fufuu qaba jira. Galatoom egaa Jawaar, yeroo keetiif hedduun si galateeffadha. Egaa gaafiif deebii keenya irraa kanumaan xumurraa. Egaa daawwattoota keenya kabajamoo, sagantaa keenya kanumaan xumurraa. Amma ammaatti kan si wajjin turre ogeessa teeknikaa Farhaan Abdulsalaam wajjin ta'uudhaan, anis Dajanee Guutamaati. Yeroo biraa walitti deebina, hangisittu nagaan. Keessa seenee malee uummanni karaa nagaatiin ayyaanicha gaggeeffachuuf ture kan jedhu ture. Mee kanarratti yaada maal qabda? Humnoonni jeequmsa barbaadan kan jedhan uummata yoo taate, uummanni Irreessa dhaqe 100% sadarkaa jedhamutti diddaa agarsiisaa ture. Yeroo Bishooftuu seenu, yeroo Bishooftuu gara 3 seenu, bakka jiru hundatti diddaa agarsiisaa ture jechuudha. Kanaaf uummanni kuni, uummanni dilli kun, uummanni Irreessa irratti hirmaatee diddaa agarsiise kun hundi farreen nageenyaati yoo kan jedhan taate, uummata Oromoo hundaan farreen nageenyaati jechuu isaanii jechuudha. Amma durallee jechaa turan, nama ajjeesan hundaan, nama hidhan hundaan, nama hiriira bahee hundaan farreen nageenyaati kan jechaa jiran. Uummata nagaa barbaada akka ta'e, odoo dhagaa tokko, bishaan tokko osoo hin jiiksin, uummanni miliyoona 4 walitti bahee, dhagaa tokko osoo, bishaan tokko osoo hin jiiksin, osoo walitti hin bu'in, even loltoota isaanii ka akka shororkeessitoota ISISitti fuula isaanii dhokfatanii deemaniinu osoo wal hin tuqin uummata baheedha. Kanaaf uummanni shororkaa hin uumne, uummanni humni badii eenyu? Beektaa, yeroo tokko tokko dhugaan yeroo afaan qabanillee funyaan hin baati. Dhugaan isaan himan maali? Jeequmsa kana uumuudhaaf yoo akkuma ijoolleen qeerroodhaa guutuu guututti tooftaa isaanii jalaa fashaleessite booda, jeequmsa kana uumuuf waan barbaadaniif, subversive elements yookiin immoo warra saboteurs jennuun, warra lukkeelee mootummaa keessa galchuudhaan jeequmsa yoo uumuudhaaf yaalii akka godhan, poolisoota uummata gidduu jiran irratti dhagaa darbu, tarkaanfii adda addaa akka yaalan waan agarre. Tarii humnoonni badii isaan jedhan humnoota isaan bobbaasan jechuudha. Humnoota intelligenceiin bobbaasan jechuudha. Kan ammoo viidiyoodhaan qabnee jirra. Analyze godhaa jirra. Takka takkaan eenyu eenyu akka irra ta'e waan irra gahamuuf, kana ragaa uummata keenyaafis uummata addunyaatiifis waan dhiyeessinu. Gara fedhetti illee yoo jijjiire, arraba fedhanillee yoo kan dubbatan taate, gaaga'ama kana itti yaadee karoorfatee kan uummata keenya fixuudhaaf, uummata keenya sodaa ofirraa injifatee as bahe kana sodaa keessatti deebisanii lammaffaa gabroonfachuudhaaf karoorfatamee biiroo intelligence biyyattiitiin kan godhame, kan warra wayyaanotaatiin godhame akka ta'e shakkiin tokko hin jiru. Gaariidha Jawaar. Egaa fincilli kun bifa haaraadhaan jalqabe asitti karaa nagaatiin ilmaan Oromoo hedduu gaaga'amaniiru, du'aniiru. Hiriira isa guddaa kan Oromiyaa sanarrattis tarkaanfiidhuma wal fakkaatuuf fudhatame, amma immoo kan itti caalutu irratti fudhatame. Kanaaf harka duwwaan nu baasu, kan nu gaaga'aa jiru qawwee dhabuudha kan jedhu gaafin kun dhiibaa dhufee jira. Kanaaf amma yoom harka maratamee taa'ama? Gaafii qawwee jedhu kanaaf immoo ati gara keetiin maal jettu? Gaafiin hidhannoon, qabsoon hidhannoo nu barbaachisa, qawween nu barbaachisa jedhu gaaffii sirriiti, har'a qofa osoo hin ta'in. Gaafa qawwee hin argamu hin danda'amu jedhamu sanitti illee yaada kana dhiibaa turre. Har'as yoo taate, uummanni keenya waliigalatti sadarkaa kanarra gahuun isaa, uummanni waan dandeenyu dhiibne, ajjeefamaa jirra, ajjeesurraa gara ofirraa ittisuutti cehuu qabnaa jechuun isaa walirratti akka abdate. Tokkummaa qabnu kanaan, murannoo qabnu kanaan, ciminsa hooggansa qeerrootiin harka duwwaa mana yoo kan deemnu taate, kanarratti humni hidhannoodhaa yoo kan nu dabalamu taate, humna sirna kanaa gabaabsuudhaaf, laaffisuudhaaf nu gargaara. Kanaaf barbaachisaadha yaadni jedhu kun sirriidhaa, fudhatama qaballee, waan namuu mormullee miti. Kanaan wal qabatee, okay, hidhannoon gama hidhannootti seenuu qabna, ni seenna. Dhimma hidhannoodhaa miidiyaa irratti ifa ifatti waa hundaa haasa'uun hin ta'u. Haa taatu garuu, hamma hidhannoon guutuu guutuutti harka uummata keenyaa galutti uummanni keenya harka maratee haa taa'u yaadni jedhu garuu fudhatama qaba. Uummanni keenya dandeettii qabuun gaagaama ofirraa hir'isaa, tooftatti fayyadamaa deemuu danda'uudha qaba, qabsoo isaa itti fufuu danda'uudha qaba. Gaafa hidhannootis gaagaamni, wareegamni kanaa gadi hin ta'u. Wareegamni kuni wareegama qabsoo sana gara fuulduraatti tarkaanfachiisu, mootummaa sana laaffisu ta'uu danda'uudha qaba. Wareegamni hanga ammaa goone immoo mootummaa sana laaffisuudhaan, tokkummaa keenya cimsuudhaan, humna Oromoodhaa ijaaruudhaan, deeggarsa addunyaa irraa qabnu nu dabaluudhaan waan xiqqaa miti. Uummanni keenya eega sirna gabrummaa jalatti kufeerraa waggaa waggaan dhuma. Cinaan dho'isaadhaan mana hidhaatti, cinaan ganda gandatti, cinaan biyyarraa ari'amee garba keessatti fixamaa jechuudha. Cinaan beelaan, irra jireessi beelaan dhuma jechuudha. Waggaa waggaatti manni alakkaa hojjaniiti malee namni keenya kuma kurnaniini kan mootummaa kanaaf kan amma duraas illee ajjeefamaa ture. Wareegamni ammaa kan wanni ta'u, tokkoffaa wareegama uummanni keenya waloodhaan bakka dhokatee osoo hin ta'in waloodhaan fudhachaa jiru waan ta'eef, tokkummaa dhiigaan daran cimte san, kalee dhalootaan qabnu san daran aarsaaf wareegamaan akka nu jabeessinu nu gargaara. Gama hidhannootti kan cehamu ni cehama. Kanuma keessa cehama. Laal, waggaa 3 dura yookiin immoo waggaa 4 dura yoo dhayite, mariin yookiin immoo atakaaroon mooraa qabsoo Oromoo keessa turte, naannoo sanitti qawwee argachuu hin dandeenyu. Biyya san keessa mootummaan sun nama tokko shaneen hiitee hafuura baafachuun hin danda'amu. Kanaafuu qabsoo hidhannoo geggeessuu dhiisii qabsoo nagaatuu geggeessuun hin danda'amu sadarkaa jedhamu ture jechuudha. Kanaan dabalatee immoo naannoo sanitti wayyaaneen biyyoota ollaa san hundatu waan to'attuuf, garuma kamuunuu gargaarsa argachuu hin dandeenyu, dahoo dubbee argachuu hin dandeenyu kan jedhamu marii abdii nama kutachiisu ture. Waggaa qabsoo kanatti seennu reality dhuga amma wanni amma namni yeroo san dhiyeessaa ture. Factiidha wanni amma namni san dhiyeessaa ture. Factiin sun garuu jijjiiramuu akka danda'u. Dhugaan lafarra jiru sun garuu jijjiiramee gara dhugaa haaraatti, new reality, new fact uumuu akka dandeenyutti amannee itti seenne. Kanoo akkam goona? Uummanni keenya socho'ee tarsiimoo adda addaatiin sirnattii san humnuma qabuun itti irratti duulee yoo kan laaffisu taate, yoo kan raasu taate, tokkoffaa caasaa cunqursaa sirna sanii laaffisa. Sodaa uummata keessaa ajjeesa, ajjeesee jira. Caasaa tokko shanee yeroo ammaa Oromiyaa keessa guutumaa guutuutti hin jiru jechuu dandeenya. San qofaa miti, naannolee tarsiimoo ta'an to'annaa diinaa jalaa baasee to'annaa uummataatii fi uummata Oromoo jala galchuu danda'a. Maqaa bakka hin dha'u, bakkoota hedduutti yeroo ammaatti injifannoon akkasii argamee jira jechuudha. Kun egaa walii galatti Oromiyaa keessatti habaqaalchuudhaaf, gajjabeessuudhaaf, qabsoo hidhannoo gajjabeessuudhaaf haala mijaawaa uumuu danda'amee jira yeroo ammaatti. Kana namni mormuu waan jiru natti fakkaatu. In fact, gaafii nama dhiyaachaa jiru, haalli akka ajaa'ibaatti mijaawaadha maali kan eeggamaa jirudha. Tokkummaa qabna, caasaa diinaa of keessaa baafnee jirra. Tabbaaf lafa diina jalaa diinni itti socho'uu hin dandeenye uummannee jirra. Free zones. Meeshaadhaa kan barbaadaa jirru jedha. Kuni bu'aa qabsoo uummanni keenya godhaa jiruti. Kan lammataa jira. Kan lammataa jira. Biyyoonni ollaa Sudaan Kibbaa haa taatu, Somaliland haa taatu, Keeniyaa haa taatu, hundi isaanii wanni wayyaanee cinaa hiriiraniif waan wayyaaneen nurra isaanii fira taateef miti. Wayyaaneen humna Itoophiyaa jedhamu guutuu qabattee, keessattuu diinagdee Oromootii fi humna waraanaa Oromoo qabatteetiin olaantummaa naannoo sanitti waan mirkaneeffatteef jecha, biyyoota ollaa cafaqxee, sodaachiftee, gara ifitti osoo hin jaalatin gara ifitti qabachaa turte jechuudha. Biyyoonni sun mootummaan tun jabduudha, kalaaffattu hin jirtu. Yoo warra isin mormu, isin qabsaa'u kan deeggarru taate, nuti illee balaa taatii haala jedhuun isaan deeggaru seenan. Har'a wayyaaneen laaffattee hollataa waliin dhahaa yeroo jirtu kanatti, biyyoonni ollaa hedduun Gamaa gamana laaluu eegalanii jiran jechuudha. Keessa seenuun barbaadu ammas. San qofaa miti. Wayyaaneen Oromiyaa, Itoophiyaa guutuutti to'attee, waraanni irraa hafeti Suudaan Kibbaatii fi Somaaliyaatti waraana raabsitu turte. Maqaa nagaa eegumsaatiin. Sochiin uummanni keenya godhe, akkasumas uummanni naannoo Amaaraa godheen, to'annaan isiin biyya keessaa qabdu jalaa laaffataa waan jiruuf, waraana ollaa ollaa ergite san as sassaabataa jirti. Adaduma isiin harka isii sassaabataa sassaabataa deemtuun, bakki irraa sassaabame sun immoo nuun guutamaa deemaa jechuudha. Waraanni isii Sudaan keessaa bahuun bu'aa nuu qabu jira. Ammallee keessa deemuun hin barbaachisu. Waraanni isii Somaaliyaa keessaa bahuun bu'aa nuu qabu jira. Isiin laaffataa laaffataa deemuun, humni diinagdee isii, humni waraanaa isii laaffataa deemuun, hawwii uummanni keenya qabu saniif karaa bana. Qabsoo itti fufna ammallee, tooftaalee qabnuun jijjiiraa itti fufna. Waan goonu san immoo tarsiimoodhaan irratti deemuu qabna. Tarsiimoon sun gara humna Oromoo ijaaruuti. Humna waraanaa waggaa jennu mootummaa sana kuffisuu qofaaf miti. Yeroo baay'ee irra deddeebi'ee kan dubbadhu jira. Uummanni Oromoo naannoo sanitti danda'a ofii tiksifatee, nagaa keessaaf alaa eegsifatee, kabajamee jiraachuudhaaf humna waraanaa jabaa, intelligence jabaa jaarratee deemuu danda'udha. San immoo dhawaata kana keessa jaarrata. Gootota qabsoo kana keessa dhalatan irraa, muuxannoo horachaa dhufan irraa, hoggansi gara lamaan dhufa. Uumamaan dhufa, kan uumamaan argatte san hojiidhaan nurture godhaa deemta jechuudha. Kana keessatti condition hedduudha uumaa deemuu jirra. Kana itti dabalataan immoo namni keenya sirriitti kan hubachuu qabu, kan ni hubatan illee jedhee an abdadhu, humna waraanaa waggaa jennu qawwee qofaa miti. Hanqina qawwee qabna, no doubt. Haa ta'u, humna waraanaa waggaa jennu garuu qawwee qofaa miti. Humna waraanaa waggaa jennu mentality waraanaa kan amma uumame kana qabaachuu, sammuu san uumamuu, lammaffaa caasaaf tarsiimoo kanaaf baasu, jaarmiyaa kanaan deemuu danda'u jaarrachaa deemuu. Kun ijaaramaa ijaaramaa jabaachaa deemaa jira. Kanaaf waan hojjetamaa jiru keessa deemnee tokko tokkoon akkana akkana jechuu hin dandeenyu. Wanni hojjetamaa jiru bifoota adda addaatiin, humnoota adda addaatiin wanni hojjetamaa jiru jira. Duubatti harkifataa jirra. Duubatti harkifannee jirra. Akkamitti harkifanne? Qabsootu hamma yaadamee ol saffisaan deeme. Bar dheengaddaa yeroo akkanaa odoo na gaafatte, sochiin akkanaa karoorfamaa akka ture quban qaba. Haa taatu garuu har'a kana haasoo muddama qabsooni laaffatte jechaa booyaa turre yeroo dheeraadha. Amma qabsoonii fi uummanni akka malee fiigee jira. Nuti immoo hogganti dura deemu dadhabnee nu bira dabree jira uummanni. Kanarra geenyee jirra jechuudha. Kuni uummanni nutti aaruun, uummanni godhuun sirrii. Maaliif? Hoggansa sadarkaa adda addaatiin jiru uummata dura deemee waan gaafii uummanni dhiyeessu, dhiyeessii uummanni barbaadu san dhiyeessuu irraa yoo kan qabu taate, uummanni gaafii san dhiyeessuun sirriidha. Deebiin immoo akkuma reefu jeetti jijjiiramni gurguddaallee ni jira. Yeroo as aananitti wanni hojjennu nima jiraata jechuudha. Jawaar, otoo kun kanaan jiru egaa gaaga'ama uumame kanaafis, kana gara tokkoon namoota du'aniifis haa ta'u, gaaga'ama biraatiif quba sitti qabamullee jira. Kanaaf deebii maal qabda quba sitti qabamaa jiru yeroo ammaa kanaaf? Qubaa miti, qawweellee yoo natti qabame, akka nama tokkootitti, akka ilma Oromoo tokkootitti, barnoota qabuun, beekumsa qabuun, hireen qabuun, ilmaan Oromoo falmatan kanaan wajjiin falmachuun, injifannoo isaanii, roorroo isaanii irra gahu, ajjeechaa isaanii irra gahuu fi ajjeechaa isaan raawwatan ummata keenyaa fi addunyaatiin beeksisuu kiyyatti ittiin boona. Ka kanarraa aarii yoo qabaate, qubaa miti qawwee yoo natti qabaate, yeroo takkitti ijaan libsan. Kana namni beekuu danda'u qaba. Sochii kana keessatti eega maqaan na dhawamoo eegale, keessattuu eega Oromoo First jennee eegalleerraa waan deemaa ture namni hubachuu qaba. Waan gaafas uummata Oromootiin waadaa gale kan inni har'as irra deebi'ee waadaa galu jira. Gaafas wanni nan jedhe, hamma lubbuun tiyya na keessa jirtutti, beekumsan qabu, humnan qabu, yeroon qabu isinirraa hin qusadhu, dhibbaa dhibbatti of kennee isiniifin hojjedha. Tokkoffaan kana hojjechaa hin jiru. Uummanni keenya ragaa baay'ee yaada. Lammaffaa, tarsiimoo uummata keenyatiif baafnu irratti beekumsa keenyaan, ana qofaa miti, warri waan kana irratti hojjennu, beekumsa qabnu waan uummanni keenya qabuun wal simsiifnee. Tarsiimoo baafna. Tarsiimoo waan ati hin qabde irratti hin hojjettu. Lafa tokko qotuu yoo kan deemtu taate, lafa ximmaada takka yoo kan qabaatu taate, shanyii ximmaada shaniif ta'u qopheeffachuu hin dandeenya. Kanuma ximmaada takkittii saniif ta'u qopheeffachuu danda'uu qaba. Garuu yaadni kee maali? Barana xindii takkittii san irratti facaasee, akka gaariitti jala qotee, bara dhufu callaan midhaan achirraa gahamus taate, midhaan achirraa gahamus dabalatee callaan kiyyallee akkanaa dabalu, kan sanyiin an bara dhufu facaafadhullee akkanaa dabalu tokko. Lammaffaa, midhaan achirraa bahu gurguradhee bifa adda addaatiin lafan achirraa qabullee kiraas fudhadhee haa taatu bal'ifadhee deemuu danda'uu dan qaba jechuudha. This is basic principles. So tarsiimoon nuti itti hordofamnu, ittiin gaggeeffamaa jirru, uummanni kamuu bakka laallachuu fa'aa dhufti. Kanaaf hoogganni siyaasaa hamma tokko waan uummanni jedhu akka dhagahu. Maaliif? Uummanni isa dura deema, uummanni boru aangoo itti kennuuf itti akka kennu yoo kan barbaadu taate, har'a waan uummanni jedhu san kakalee mataa jabaatee dide, fakkeenyaaf tokkummaa walitti dhufuu haa taatu, wantoota amma akka gaafilee atireefu kaaftee kan qawwee haa taatu, hunda isaanii har'a jaalates jibbus akka leellisuu fi akka hojjetu godha jechuudha. Kan biraa dhiibba. Dhiibbaan jiru maali? Uummanni kan kun nu wajjis ta'ee nu wajjin nuun alatti gara fuulduraa furga'aa jira kan jedhu dhiibbaa irratti fida. Uummanni pressure, dhiibbaa guddaa irratti fida. Alaayis jaarmeeleen, dhaabbileen alaatis, kunoo uummanni keessan akkana sirna kana kuffisuu jedha. Isin hoo maalitti jirtanii? Maali karoorri keessan gaja'u kun? Dhiibbaan uummanni sama maal jechaa jira bara? Uummanni bar mootummaan nurraa kuffisaa jechaa hin jiru. Mootummaa kana lafaan dhoofne, mootummaa haaraa nu ijaaruu akka mootummaa hin jirtanii kan jechaa jiru. Kun dhiibbaa uumee jira jechuudha. Kun hin mul'ata hooggansa keenya irratti, sadarkaa adda addaa jiru irratti. Kanaaf deebii kennuudhaaf karoorri lafa kaayame jira. Karoorri lafa kaayame maali? Sadarkaa adda addaatitti tokko, mootummaan kun sadarkaa akkamiin kufuuf deema? Yeroo kufe mootummaa ce'umsaa bifa kamiin jaarra kan jedhu, hayyoonni keenya, keessattuu ogeeyyiin seeraa International Lawyers Association jalatti jiran, hayyoota biraa wajjin, warra OSA wajjin ta'uudhaan kora tokko London irratti qopheessanii jiran jaalteen kana keessa. Kana irratti isaan haa qopheessanii malee, hunduu irratti hirmaachuudhaan imaammanni diinagdee, imaammanni siyaasaa, imaammanni hawaasaa, heeraaf seerri bulmaata keenyaa maal ta'uu danda'a ka jedhu yaada wal jijjiiruudhaaf, wixinee tokko lafa kaa'uudhaaf wal geenya London irratti. Kan lammataa, keessattuu uummata keenya biyya alaa jiru kana bifa daran jabaateen qabsoo kana akka gargaaruuf, hiree bilisummaa as jirtu kanaan walitti dhufee yaada uummata Oromiyaa keessaa dhufu san walitti sassaabee akka hojiitti hiikuuf hora lammataa Atlaantaatti qopheessina. Gaafa waggaa tokkoffaa fincilli amma yookiin immoo sochiin amma eegalee, gaafa Sadaasa 12 Atlaantaatti, torban san keessa jechuudha, Atlaantaatti qopheessina. Asirratti hora hoogganootaa yookiin immoo yaa'ii hoogganootaa jennaan. Yaa'iin hoogganootaa maali? Hogganoota siyaasaa kamiiyyuu bifa kamiyyuu ijaaramanii jiran. Hogganoota amantii hunda, hogganoota afooshaalee, hogganoota community, abbootii qabeenyaa, walumaa galatti warra ijoo ta'anii ija Oromoo ta'an, hayyoota dabalatee hundi irratti affeeramanii waa lama dalagu. Tokko, mul'ata Oromoo yookiin immoo fedhii Oromoo, sadarkaa amma irra jirrurraa Oromoon maal barbaada kan jedhu, waan Oromoo fi Oromiyaa hunda walii galchiisuu danda'u irratti waliigaltee irra geenya jechuudha. Kan lammataa, jaarmiyaaleen hawaasaa, keessattuu humanitarian gargaarsa, namni keenya baay'ee kan miidhamaa jiru. Yeroo ammaatti bifa harca'een namni gargaaramaa jira, garuu bifa jiddu galeessa ta'ee fi bifa sabatiinsa qabuun akka gargaarsi kun gahu, jaarmaalee yeroo ammaa jiran kana hin jiru, bifa adda addaatitti kan ijaaramanii gargaarsa kennaa jiran kana, haalli isaan daran itti ol bayanii uummataan beekamtii argatanii, hayyootaaf beekumsa bifa adda addaatiin jirullee ofitti qabatanii, efficiency dalagaa isaanii daran leeccalloo maddisiisuu haa taatu, leeccalloo argamu san ummata gargaarsa barbaachisan gahuu irratti dandeettii, capacityn isaanii akka dabalamuuf akkamitti dabalama kan jedhu irratti marii fi tarsiimoo irratti hojjennaa jechuudha. Biyya alaa kanatti yeroo ammaatti hojiin dippiloomaasii bal'aatu hojjetamaa jira. Hojiin dippiloomaasii injifannoo gurguddaa fidaa jira. Jaarmaayileen hawaasaa keenya, aktivistoonni keenya bifa adda addaatiin jiran, Awustiraaliyaa irraa kaasee hanga Ameerikaa kaabaatti, Awurooppaa irraa kaasee hanga Kaanaadaatti injifannoo cululuqaadha kan fidaa jira. Injifannoon kun bifa xiqqoo harca'een deemaa jira. Daran keessattuu Gara mootummaa kana kuffisuutti hoggaa dhiyaachaa deemu. Gara mootummaa teenya dhaabbachuutti yeroo deemnutti hubannaan gama biyyoota biraatirraa nu argachuu qabnu. Gargaarsi yaafuu hubannaan akka hubatamnu kanarraa akka nu maqanii akka nu hubataniif hojiin nu hojjennu daran cimee deemuu waan qabuuf, hojiileen bifa adda addaatiin hojjetamaa jiran kun haalli isaan itti walitti qindaa'uu danda'an irratti jaarmiyoonni kun dhufanii isaanis hojii isaanii agarsiisanii, hayyoonnii fi hirmaattonni waan kanaatis yaada kennanii, haalli itti daran hojiin keenya itti fooyya'u irratti waan mari'annu ta'a jechuudha. Sanitti aansee kan hayyoonni biraa, Profeesar Asaffaan faan, hogganoonni community baay'ee irratti hojjetaa jiran jira. Daayasporaan kun kana daran walitti hidhate qabsoo biyya jirtu sana akka daran jabeessee deemu gumii idil addunyaa Oromoo Oromiyaadhaa dhaabuudhaaf sochii godhantu jira. Sochii kana keessatti illee hirmaachuudhaan uummanni keenya hojii hojjete baatilee as deeman kana keessatti wal duraa duubaan kana fidaa deema. Utuu ati nan gaafannee si deebise, gaafin ati dhiyeessite haya ta siyaasaa suphuudhaa, ta gargaarsa walitti fiduudhaa dubbatte, ta uummanni rija'aa jiru hoo, ta qawwee kan jetteef, qawwee amma asitti baanee waliin haasa'uun akkasuma barbaachisaa natti fakkaata. Wanni hojjetamaa jiru jira. Namoota keenya kan ogummaa sanii qaban bakka adda addaa keessa jiran irratti mariin hojiin hojjetamaa jiru jira. Biyya keessatti hojiin qeerroon teenya, uummanni sadarkaa adda addaatiin jiru wanni hojjetaa jiru jira. Akkuma amma reefu goone kanatti, kana goona, asitti goona, achitti goona osoo hin taane, kan keessa seenuun barbaannu akkuma xaxaa siyaasaa, rakkoo gama siyaasaa, rakkoo gama hawaasummaatiin qabnu kana furuudhaaf uummata keenya walitti fidaa jirrutti, kaanitti illee beekumsaaf ogummaa nu barbaachisu, waan saniif nu barbaachisu walitti fiduudhaaf irratti hojjetamaa jira. Irrattis ni hojjetama. Hamma isin barbaaddanitti saffisaan deemuu dhabuun keenya nu gaddisiisa. Uummata immoo saffisni isaa diinaa fi hoogganaa fi durallee deemu argachuun immoo nama boonsa. Hirriiba nama kuta. Duyda namaa jabeessa. Hirriiba nama kuta. Uummata akkasii horachuu danda'uun keenya, dhaloota wanni feete yoo dhufe walirratti du'u, diina hamma fedhe ija babaasu hidhate ija keessa laalee ija lafa laalchisu. Bishooftutti waan ta'e seenaan haa himu. Bishooftutti ilmaan Oromoo agaazii matirayyeesii adda addaa qabatee makiina. Gaaga'ama guddaan ilmaan Oromoo irra ga'eera. Gara mootummaa TPLFtiin immoo kan kenname kan biraati. Rasaasni tokko akka hin dhukaanetti kan dubbatani. Namootatu walirra bu'eeti kan namni hedduu du'e kan jedhudha. Mee walumaa galatti adeemsa kana attamitti ilaalta? Dajanee, hunda dura uummata keenya bal'aadhaan, akkasumas maatii ilmaan abboon haawwanni irraa kufaniin gadda guddaa mataa kiyya natti dhagahame, akka biyyaatti illee natti dhagahame ibsuun barbaada. Obboleeyyan keenya qabsoo bilisummaa Oromootiif wareegamanii biyya isaan itti awwaalaman irratti bilisummaan Oromiyaatii fi uummata Oromoo aanaa jiru. Uummata keenya maatii firoottan isaanii jalaa kufee, saba bal'aa Oromootiif Rabbi jajjabina isaaniif haa kennu. Warra wareegaman immoo wareegamtoota keenya isaan dura kufanii wajjin Rabbiin jannataan haa qananiisuun jedha. Itti aansuudhaan wanni gama mootummaatiin dhufu dhukaasni hin turre kan jedhudha. Dhukaasni turuun kun shakkiin hin jiru. Gara nama 175tu rasaasan ajjeefame. Warra rasaasan ajjeefame hoggasuma fuudhanii gara Finfinneetti geessan. Dhaqanii ilaaluu warri barbaadeef reeffi isaanii hospitaala Beetazaataa, hospitaala Abeet, Xor Hayiloch hedduu keessa jira jechuudha. Finfinnee listii isaa baasuu dandeenya. Akka amma gabaasa OFC irraa nu ergame agarrutti, waliigalatti hanga ammaatti namoota 678 warra jiru. Mee waan mootummaan jiru kanaa fudhannu. Mootummaan kan jechaa jiru maali? Oo, rasaasni hin dhukaafamne. Rasaasan ajjeefamte, waan biraatiin ajjeefamte, namoonni ajjeefamuun dhugaadha. Waan haalamuu hin dandeenye. Akka isaan jedhanitti maali? Yeroo loltoonni gaasii imimaanessu uummata jidduutti darban, akkasumas hoggaa konkolaataadhaan. Uummata bittinneessuudhaaf itti deeman, uummanni walirra bahee qiletti nammee dhumeedha. Kuni mootummaa afaan mootummaati akka waan kun yakka hin ta'initti dubbachuun waan ajaa'ibaati. Bakka namni 4 miliyoona jirutti, bakka nam yoo dhagaa darban lafa bu'uu hin dandeenye keessatti, bakka lafa dhiphoo irratti namni wal ga'ee duuban bishaan jiru keessatti, gaazii namaa nama doochiisuu fi konkolaataa waraanaa namarra bahu fiduu dhiisiti hiddiyyuu ol hin darbu namni. Maal jedhama maaks Oromoo? Eeboo ol darbee tokko gabaa keessatti tokko bade jedhee jira. Maal jechuun hiikkaan waan sanii? Gabayaa keessatti eeboo darbee tokko badee jedhe, gabayaan sun hundi anarra bu'aa jedhee addaan waan fiiguuf, walirra babahee jeequmsa hedduu waan uumuuf, nama tokkoo miti gabayaa guutuu akka fixetti ilaalama. Biyya nu jiraannu Ameerikaa kana keessa seera jira. Seerri fakkeenyaaf walabummaan dubbachuu kan itti uguramu keessaa tokko maal seete? Yoo namni tokko tiyaatira seenee mana tiyaatiraa keessatti ibiddi qabate kan jedhu taate, namni sun akka namoota tiyaatira san keessa jiran hunda fixeetitti yakka mass killing saniin himatama jechuudha. Maaliif? Ibiddi qabate yoo jedhe, namni rifaatuu osoo hin eeyine naasuu keessa waan seenuuf, namni walirra baba'ee wal miidhuu danda'a, wal ajjeesuu danda'a. Bishooftutti illee kan ta'e karaa saasarraa hafe konkolaataa itti oofanii gaazii imimaaneessuutti naqanii, san qofaa miti immoo viidiyoo irraa namni keenya sirriitti ilaaluu danda'uu qaba. Karaa guddaa uummanni ittiin seene dhoorganii, karaa qileetitti gamaa gamanaan makiinaa waraanaatiin fi dhukaasan dhoorganitti uummata keenya akka qileetti dhumutti godhan. Ragaaleen gara fuulduraa waan dhiyeessinu ta'a. Dhaabbileen hedduun qorataa jiranii. Ragaaleen hedduun kan mul'isan waan kana dursanii itti karoorfatanii akka deemanidha. Viidiyoo irraa isa akka agarrutti, ragaaleen irraa isa akka agarrutti, tarkaanfii kana fudhachuu duratti gaazexeessitoota isaanii, namoota isaanii, akkasumas gaazexeessitoota biyya alaatii fi dippiloomaatota bakka sanarraa erga baasanii booda tarkaanfii kana kan fudhatanii, kuni ittuma yaadamee hin godhan. Kuni haarayaa miti. Duuba deemnee ilaaluu danda'uu irra qabna. Gaafa hiriira guddichaa, hiriirri irra jireessan nagaan erga dhume booda yeroo namni gara manaa galuuf deemudha. Kaan rasaa warra bilfee yookiin immoo alboota kwaash jedhamuun uummata kan fixaa turan. Ammas gaafasiis maaliif akkas godhanii? Uummanni kun har'a biyya guututti, Oromiyaa guututti akkanatti bahee tokkummaadhaan nagaan yoo addaan kan galu taate, borullee nutti deebi'a. Kanaafuu jiilchuu qabna kan jedhuun kan rukute. Irreecha irrattis kan tarkaanfii kana godhaniif maali? Ijoolleen tarsiimoodhaan tooftaadhaan irra aantee akka isaan barbaadanitti irreechi kan olola isaanii itti oofan osoo hin taane, kan miira gaddaa fi murannoo Oromoon bara kana keessa jiru agarsiisu akka ta'uuf, irreechi irree Oromoo malee meeshaa diinaa akka hin taane godhuu waan danda'aniif. Irreecha kan eebbisu uummata Oromootii fi abbootii gadaa isaa malee qondaalota diinaaf ergaman akka hin taane waan dhoorge, tooftaa isaan lafa kaayatan hunda waan jalaa fashaleesseef, dargaggoon kun, uummanni Oromoo kun har'a akkanatti tarsiimoodhaan nu caalee nu qaanessee irree harkatti galfatee yoo nagaan kan galu taate, borullee qophiilee biraa paarlaamaa ta'uu danda'a, waan biraa nu harkaa to'achuu danda'a. Kanaaf jiilchuu qabna kan jedhuun ittuma yaadamee tarkaanfii kun godhame. Inummaahu rasaasarra kuni bu'aa akka qabu waan laalaniif. Maaliif? Rasaasa yoo ta'e nama mana ajjeesuu hin danda'an rasaasa. Nama mana ajjeesuu hin danda'an turan. San qofaa miti, rasaasni ragaa achitti isaanii dhiisa. Dursanii itti qopheessanii uummata keenya du'a hama, du'a suukanneessa uummata keenya boollootti naqanii, bishaanitti naqanii akkasitti fichiisanii. Kanaaf ololli isaanii garuma kamiinuu kan fudhatamu qabu miti. Uummanni keenya miliyoonaan achi ture waan ta'e argaa ture. Warri biyya alaas, warri biyya adda addaatis waan argaa turanii. Kanaaf dhibbaan dhibbatti itti gaafatamummaa kan qabu, yakka kana wixinurraa hojiitti raawwachiisurraa kan itti gaafatamummaa qabu mootummaa Wayyaaneeti. Egaa Jawaar, uummanni 4 miliyoonii irratti hirmaatee, dargaggoonni keessattuu kan keessatti baay'atan kana sagalee isaanii argine, akka dhaadannoo sana argaa turre. Garuu ammas garuma ibsa jaraattan si deebisaa, humnoota jeequmsa barbaadantu. Keenya maal qaba? Sabboonummaa qaba yeroo nuti itti kaanutti. Lammaffaan maal wanni uummanni keenya qabu? Roorroo hamaatu irra jira. Dinagdee guddaa ka lafa isaatirra jiru kan inni harkaan qabne jira. Kanatti fayyadamnee tarsiimoo waan inni qabu kana akka gaariitti itti fayyadamuu nu dandeessisu lafa keenyatti itti seenne. Kanaaf wanni itti gaabbinu hin jiru. Ka gara mootummaatiin qubni qabamu yoo taate, tana qofaa miti, ganaan kanaa ol hojjenna. Hamma lubbuun na keessa jirtutti, hamma ani beekutti, roorroon uummata Oromoo irra jiru kun hanga kufutti, dhugaa fi haqi Oromoodhaaf bakkatti hamma deebitutti, gumaan ilmaan Oromoo isaan fixanii hamma bilisummaadhaan deebitutti, kanan amma godhu qofaa miti, kana daran waan qabsoon tun gaafattu kamiyyuu aarsaa godhuudhaaf, hojii barbaachisaa kamiyyuu ilmaan Oromoo wajjin ta'ee hojjechuudhaaf, sirna kana qaarsinee sirna uummata keenyaaf ta'u, ka dhugaa uummata keenyaa eegu, ka haqa uummatoota biraatillee eegu gadi dhaabuudhaaf halkanii guyyaa rafaa hin jiru. In fact, saffisa amma ittiin deemaa jirru hin daballa malee abduu dandeenya. Waan adda addaa yaalaa jiran. Doorsisa bifa garaagaraatiin dhufuun dabalatee biyyoota alaa kana irratti dhiibbaaf kadhannaadhaan wanni isaan yaalan jira. Wanni fedhe, wanni jarri OPDOtis haa taatu, jarri Wayyaaneetis haa taatu, gooftoliin isaanii biyya alaa jiru kunis beekuu qaban maali? Lubbuun tiyya ilmaan Oromoo 678 dheengadda isaan boollatti fixanirra addaa miti. Ilmaan Oromoo sun beekumsaan dandeettiin naagadii miti. Akkuma kiyya ji'a 9tti dhalatan, akkuma kiyya yoo muraman dhiigni isaanii Oromoodha. Akkuma kiyya Oromummaadhaaf haduudan. Wanni fedhe yoo gale, tarkaanfiin fedhe yoo narra fudhatan, dhiibbaan fedhe yoo kan dhufu taate, hamma ruhiin lubbuun jira keessa jirtutti maal haga ammaa hojjannee miti, gara fuulduraa waan isaan hin argin, waan isaan hin beekne, kan dhaabataan isaan qaaneessee isaan maraachuudhaa ta'u hedduudha hojjechuu deemna. Kana hoggaan jedhu akka nama tokko qofaatti miti. Ilmaan Oromoo miliyoonotaan jiran mana manatti, ala alatti kana sii mirkaneessuu danda'an, namaa mirkaneessuu danda'an. Yeroo baay'ee yeroo namoonni warra eegaman halkan biiroo taa'ee wanni an godhu jira. Warri irraa warra eegame san hamma danda'emetti bilbilee hoggaan gaafadhu. Nama booyuu, nama gadduu miti kanan argu. Nama xiiqiidhaan hiqqifatee kaayyoo ilmaan keenya irratti kufaniif san saffisaan galmaan gaha. Gara fuulduraatti furga'aa ka jedhu. Manguddittii takka ilma isiin qabdu jara wareegame maal jette beekta? Osoo umriin kiyya kan hayyamu taate, irra deebi'eetiin ammallee daddabalee dahaa. Kana sooraniifi miti, kana qotaniifi miti. Akka ilma kiyya kan wareegame saniititti asxaa inni irraa kufe, kaayyoo inni irraa kufe san qabatanii bakkaan akka ga'anii. Kun ummata akkanaa kana duuba qabnu. Qeerroo akkanaa kana duuba qabnu. Kana yeroo qabnu keessatti wanni duuba nu deebisu hin jiru. Abaarsi fedhe, dhiibbaan fedhe daran nu jabeessa. Warra amma dura dhagaanatti darbee irraa barachuu qabu. Warri Wayyaanes ta'e warri biraa ilaalcha adda addaa qaban. An dhagaan yoo natti darbame, dhagaa san walirra kaayetiin fooqii ittiin ijaaran. Arras warri darbuu barbaadu yoo jiraate, asaa haran nuti walirra keenyee galma Oromoo, galma Oromiyaa bilisoomtee ittiin ijaarra. Kuni waan uummata keenyallee naasisu ta'uu hin qabu. Inumaan waan uummata keenyallee daran onnachiisu ta'uu qaban jedha. Gaariidha, obbo Jawaar Mohaammed. Mee gara dhumaatti karoorri gara fuulduraatti, qabsoon kun gara fuulduraatti akka furga'uuf karoorri lafa kaa'ame jira. Karoorri gara fuulduraa maali? Akkuma beekamu, yeroo adda addaas kan irra deebi'ee dubbadhetti, qabsoon Oromoo, mooraan qabsoo Oromoo laamsha'uu isiitirraa kan ka'e, laamshoo san keessaa baafnee uummata kana gara fuulduraa akkamitti furgaggeessisna kan jedhu tarsiimoon lafa keenya maali? Hawaasni kamiyyuu, uummanni biyya kamiitiyyuu, sabni kamiyyuu sadarkaa lamatti kan ijaaramee jirudha. Tokko sadarkaa hawaasa siyaasaa, sadarkaa siyaasaa kan jennu, political community kan jennu. Kan lammataa sadarkaa hawaasummaa yookiin immoo civic society kan jennu. Kan duraa irratti kan jenne, kan sadarkaa siyaasaa kan jennu, jaarmiyaalee siyaasaa, jaarmiyaalee waraanaa, qondaalota siyaasaati. Sanii gaditti kan jiran civic society kan jennu Jaarmiyaalee miidiyaadhaa, jaarmiyaalee amantii, afooshaalee hedduun kun achi jalatti jiranii jechuudha. Mooraan siyaasaa Oromoo rakkoolee alaa keessaan uumameen xaxamee haala rakkisaa keessa waan tureef, rakkoo sadarkaa hooggansaatti, sadarkaa jaarmiyaa siyaasaatti jiru san furuudhaaf lafarraa, from grassroots, ummata keessaa olee galuu danda'uu qabna jennee itti kaane. Yoo yaadate, uummanni keenya waggaa 2-3 dura wanni jechaa turre maali? Mee mataa kana walitti hidhuudhaaf namni keenya baay'ee yaale. Akka Siisaa Ibsaa fa'aan hedduudha yaalan. Mee immoo nuti miila walitti fiduudhaaf haa yaallu. Mataan akkuma jirutti haa taa'u, yoo mataan kan jabaatu taate miila ofii walitti hidhuudhaaf haa yaallu kan jedhu lafa kaayannee, civic society, jaarmaalee hawaasa keenyaa jaaruu, onnachiisuu, sochoosuu, hirmaachisuu irratti itti fufna jechuudha. Akkuma yaadnatti bu'aa buuse. Kunis maali? Uummanni sadarkaa adda addaatti ijaarame qabsoo isaatii jabaachaa deemuun, tokkummaa isaa saba adda addaatiin xiqqoo lallaafatee ture san daran jabeeffatee deemuun, Oromummaan daran urgooftee dhufuun rakkoo sadarkaa hooggansa siyaasaatti fi sadarkaa jaarmiyaalee siyaasaatti qabnu san furuudhaaf sadarkaa dandeessisuun dura nu geessee jira. Akkamitti? Waa lama uuma. Hoggaa hawaasni socho'ee hooggansa siyaasaa dura socho'ee yeroo deemu waa lama uuma. Incentive structure, incentive mechanism waan jennu ni jira jechuudha. Waan nama hawwatu, faayidaa kan jennu. Gara tokkoon hawwii waan si hawwatu qaba. Mootummaan kun kufuu deema. Mootummaan kun yoo kan kufu taate.